Akam jirtu daawwattoota Prime Media kun xiinxala Prime xiinxala Prime har'aatiin dhimmoota lama qabanneeti jira. Dhimma biyya keessaarraa dhimma filannooti akkasumas biyya alaarraa immoo filannoo Soomaaliyaa harkifachuu waliin wal qabata. Dhimmoota kanarratti dubbachaa turtii taasisna. Dhugaasaa Afuufaa fi Natsaannat Jamaal isin faana jira. Nu waliin tura. Dhugaasaa egaa akkuma beekamu filannoon biyyaalessaa marsaa jahaffaa bara kanatti sababa koronaatiin cehe amma gaggeeffamuudhaaf ji'oota afuriin caalleetu isaa hafe. Dhimma kanaa waliin wal qabates egaa odeeffannoon garaagaraa yeroodhaa yerootti baasaati jira boordiin filannoo biyyaalessaa. Akkuma beekamu sagantaan tartiibaan duraa duubaan hanga guyyaa filannootti jiru boordiin filannoo biyyaalessaa baaseeti jira. Sagantaa kana bu'uura gochuunis hojiiwwan raawwatamuu qaban raawwatamaa jiru. Fakkeenyaaf kan muddee 16 hanga amajjii 16 waajjirolee banuu, amajjii 17 hanga gurraan dhala 21tti immoo raawwachiistoota filannoo leenjisuu, akkasumas galmee filannoo raawwachiisu, amajjii 22 hanga gurraan dhala 6tti immoo mallattoo paartiilee siyaasaa galchuu, gurraan dhala 8 hanga gurraan dhala 21 immoo galmee kaadhimamtoota gaggeessu. Kunniin bahee jira. Egaa kana booddee waan jirutu xiyyeeffannoo guddaa keessa gala. Hamma ammaattis kan gaggeeffamaa ture. Egaa hojii bal'aadha. Akkuma waliigalaattu boordiin filannoo biyyaalessaa of danda'ee qajeelfamoota haaromsee barreen gaddaa kaasee qajeelfamoota garaagaraa baasuudhaan akkasumas paartiilee siyaasaa waliin marii taasisuudhaan hojii garaagaraa hojjechaa tureera. Egaa kana waliin wal qabatees jijjiiramni yookiin fooyya'insi jiraachuu qaamolee garaagaraatiin ni dubbatama. Akkuma beekamu biyyi keenya Itoophiyaan sirna bulchiinsa dimokiraasiitiin buluu kan jalqabde dhiyoodha. Kanattis dabale immoo biyya keenya keessatti filannoodhuma gaggeessuun kan jalqabame dhiyoodha. Kanaaf akkaataa nuti itti dimokiraasii eksersaayis gochaatii dhufnes waan baay'ee fooyya'e yookiin immoo kan ammayyaa'e jechuun hin danda'amu. Ta'us garuu filannoon qaama dimokiraasii yookiin immoo ulaagaa dimokiraasii keessaa tokko waan ta'eef biyya kanatti filannoodhaan namni biyya kana bulchuu barbaadu yookiin immoo namni hawaasa kana tajaajiluu barbaadu gara aangootti dhufuudhaaf hojjechuun irraa eegama. Waliigaltee jedhamu ragaameeti. Heerri keenyas seeraa olii kan ta'e isa kana kan lafa kaa'u. Biyya keenya keessatti heerri mootummaa federaalaa dimokiraatawaa rippaabilika Itoophiyaa keewwanni 9 supermaasii of the constitution yookiin immoo heerri seeraa olii kan biyya kanaa ta'uusaa kan lafa kaa'uu fi heera kanarratti immoo hundaa'e hojiin hojjetamu fudhatama akka qabu kan agarsiisu. Kanaaf biyyi keenya filannoo marsaa jahaffaa bara kana gaggeessuudhaaf qophiitti kan isheen jirtu. Filannoon marsaa jahaffaa Itoophiyaan barana gaggeessitu filannoowwan yeroo 5 nuti kanaan dura gaggeessine kan bara bulchiinsa addabaabii keessa ture sanarraa addaa jedhama. Kanaaf sababoonni tokko hirmaattotumti filannoo kanaa baay'inni isaanii amalli isaanii garaagarummaan isaanii hagam akka bal'atu yeroo jijjiirama Itoophiyaatti dhufe keessaa kaase paartiileen morkattootaa kanneen qabsoo hidhattootti seenanis akkasumas kanneen biyya kana ari'amanis gara biyyaatti deebi'anii yeroo ammaa kana filannoo keessatti karaa seera qabeessaatiin galmaa'anii filannoo irratti hirmaachuuf kan isaan jiran. Kanaaf adda taasisan kun inni lammaffaan heera biyya keenyaa keewwata 102 keessatti kan lafa kaa'amee jiru boordiin filannoo biyyaalessaa akkaataa inni caaseffamuu fi ijaaramu dura duuba isaatiin adeemamee dhufe kan kanaan duraarra fooyyee qabaa kan jedhu qaamolee garaagaraatiin kan inni ka'u. Isa kanaa fakkeenya ta'uu kan danda'u boordiin filannoo biyyaalessaa dura duubaan hojiin hojjetu hawaasaaf ifa gochaa adeemuunsaa kan kanaan duraarraa adda isa taasisa. Inni lammaffaa murtoowwan yeroo yeroodhaan dabarfamanii fi keessumattuummoo ibsi ejjennoo boordii filannootiin ba'u hanga paartii biyya bulchu qeequutti ga'eera. Inni kun birmadummaasaa yookiin immoo bilisummaasaa kan agarsiisudha kan jedhuuf keessaa qaba. Kanaaf filannoon bara kanaa kana kanaan adda ta'uu danda'a. Wantoonni hedduun hafanillee jiraatan hanqinoonni jiranis akkuma jiranitti ta'an. Kanaafuu
filannoo bara kana gaggeeffamuuf egaa akkuma beekamu filannoon dura duuba mataasaa qaba. Tokko filannoo dura, gaafa filannoo fi filannoo booda. Hamma filannoon sun ga'utti maal hojjechuu qabna hojii maneen gaafa sana namni cidha qabaatu gaafa cidha sanaa ka'ee kaawoo jedhee gara cidhaan dhaqu. Dursee wanti qophaa'u qaba. Kanaafi wantoonni filannoo dura hojjetamuu qaban hedduun isaanii hojjetamuu qabu kan jedhu hojjetamaa tureera. Ulaagaa nata makaasaa turtes kan gabateen gochaatti raawwatama jedhame boordii filannootiin lafa kaa'ame kan hojjetamaa ture. Ammatti yeroo nuti irra teenyee haasofnu kana paartiileen morkattootaa yeroo amma duulana filadhaa yoo gaggeessuu gaaniirra gaaniiti kan isaan jiran. Kanaaf adeemsichi itti adeemaa jirra, bira gahaa jirra, cidhi gaheera. Barbaree walitti qabaa wanni jedhamu hin jiru kan of keessaa qaba. Kanaaf filannoon bara kanaa maal ta'uu qaba, akkamitti adeemamuu qaba kan jedhu kanaan dura qaamoleen garaagaraa yaada kennaa turan. Dhiyeenya kana Komishinii Mirga Namoomaa Itoophiyaa kalees jechuu dandeenya. Yaadonni garaagaraa dhimma kana waliin wal qabatanii marii gaggeeffaman irratti ibsa baaseeti kan inni jiru. Ibsi kun maali? Filannoon gaggeeffamu kun mirga dhala namaa ilaalcha keessa galchuu qaba. Maaliif biyyi kuni walitti da'ama anaa fi si'iiti lammiilee biyya kanaati biyya kana kan ijaaru waa'een namaa waan keessa hin jirre haasa'a ta'uu hin danda'u. Waa'een namaa haasa'amne taanaan oduus ta'uu hin danda'u. Addunyaa kanarratti waan jiru hundumtuu namarratti hundaa'eeti kan inni naanna'u. Kanaafuu filannoon kunis lammiileen nagaa yoo ta'an fayyaa noo jiraate tasgabbii noo jiraate bu'aanuu qabaata waan ta'eef kanaaf xiyyeeffannoo taasisuun barbaachisaadha. Lammiileen akkamitti filannoo irratti hirmaachuu danda'u? Qaama miidhamtoonnii fi dubartoonni akkamitti irratti hirmaatu? Akkasumas buqqaatonni biyya keessaa akkamitti filannoo kana irratti hirmaachuu danda'u? Dhimmoonni kunneen xiyyeeffannoo argachuu qabu. Paartiileen mataan isaanii paartiileen morkattootaas ta'e kan biyya bulchu xiyyeeffannoon isaanii mirga namaa irratti xiyyeeffachuu akka qaban Komishiniin Mirga Namoomaa Itoophiyaa waan baase ni qabaata. Dhimma kanaa waliin wal qabatee dhaabbanni teessumasaa yookiin teessoosaa biyya Ingiliz godhatee Chatham kan jedhamu dhimma idil addunyaa irratti kan hojjetu dhimma filannoo marsaa jahaffaa Itoophiyaa ilaalchisee paartiilee siyaasaa bakka bu'oota paartiilee siyaasaa akkasumas immoo kan boordii filannoo Abbaa Alangee waliigalaarraa namoota qaamolee garaagaraa hirmaachisee marsariitiidhaan marii taasisee ture. Dhimma kanarrattis gaaffiin garaagaraa dhiyaachaafii ture. Egaa filannichi hanga ammaa kan jirurraa maaltu adda taasisaa kan jedhu gaafatamanii turanii Abbaan Alangee waliigalaa kallattiidhaan hirmaachisee ture. Filannoon kun filannoo kanaan dura Itoophiyaan gaggeessiteerraa maaltu adda taasisaa kan jedhuuf wantoota amma kaasaa turre akkasumas wanta akka abdatamu waan taasisee achirratti kaasanii turani. Egaa dimokiraatawaa akka ta'u kan kanaan durarraa caalaa dimokiraatawaa akka ta'u abdii akka qaban garaagarummaan jiraatus rakkooleen uumamuu danda'u jiraatanis qaamoleen hunduu qaamoleen achi keessatti filannoo keessatti paartiileen siyaasaa hirmaatan mootummaan akkasumas filattoonni mataan isaanii gahee isaanii yoo bahatan filannoon kun kan kanaan duraarra adda dimokiraatawaa haqa qabeessa ta'ee fudhatama kan qabu akka gaggeessitu abdii qaban kaasaniiti jiru. Dhimma miidiyaa waliin wal qabatee kana booddee egaa duulana filadhaa miidiyaadhaan itti fayyadamuudhaan karaa garaagaraatiin itti fayyadamuudhaan kan gaggeessanii paartiileen siyaasaa kun. Kanaaf miidiyaaleen illee mataan isaanii paartiilee siyaasaa kanneeniif dirree bal'aa uumanii akka dorgomsisan yookiin immoo dirree bal'aa uumanii paartiileen siyaasaa kun yaada isaanii akka ibsatan imaammata isaanii mootummaa biyya bulchurraa maaltu adda ta'aa uummatichaaf waan bu'aa buusuu maalan qabadhee dhufee kan jedhu ibsuu akka danda'aniif haalli mijaan akka uumamu miidiyaaleen mataa isaanii gahee isaanii akka bahatan kanneen kaasaniiti jiru. Egaa dhaabbileen siviilii 170 ol filannicha irratti hirmaachuudhaaf gaaffii dhiyeessuu isaanii dura buutuun boordii filannoo biyyaalessaa Birtukaan Miidhagsaa maree
مرسریتی آنتاس فمی کنارتی ایپسانی تجرو کنملس این موتا ولدرادوان دیموکابن امتت ایف قلم آکجرو کاسانی رو اگا بردن فلانوک افتی کافانسا آسونتین کامل این ملالت ولین تونی فلانون کن آکه ایگامیو کن آکه کنان درا کن گفه میفلانون کنان درا گفه من را عادته دموکراتاته حق قبیسته آکه گفه موف گهین کنم هنداتی هندینو شورسا باهچوک آبایان جلو کاسانی تجرو اگا جلگ برات کاساتوری پارتیلین سیاسا کنند رس ترتیبان فلانو کیست ترماچو لاف مارتو سامبر باچسا کنجرو بودیم فلانو آدم سانی لالا رفه کن بودی فلانو ترسه کیسا کم تو هر ماچو کبا کنجرو آدم سان فلاتمنی کن عمر رجهانی گام مات آدم سا کن اتفو فیدا کنی اگا وان تون ایلام مکابن ایلام معرفانی بودیم فلانوس کن کنند را آوان عدته گویا گویان وانجرو آدمس یکی صدر کار رجه امتتی فهم ساتوره کنند راسیم مو بودیم فلانو گافی بودی فلانو تیف یا چوک ابو امت راس ساباتوره پارتیلی سیاسار راس ساباتوره فکنیا فارتیلین سیاسا مرکتوتا کمی گرگرا کبن کاساتورانی نتیس ارتو دو جاتون که نیاده تما جرینیس ونتی کاسا نیجرا اچ که ست فویا انسی جروفی اما سی مو گافی کبن سکن سر راو کبن کاساتورانی سان که ساگا هرماچی سوماک اجیل فما سر راو کبوک اجیل فما بهوک ابو رد ترماچا تورانی ریمو تا بیاتی که سطح جلوی ولق قبته نگینه بیاتی ولی ولق قبته وان جروس موتمان رتی خود جوک کابو میشن سونی پارتی لسی آسایگر گرا امتا تیگری وانی یادسانی یبسچو امتا تیینت امتا تیاتانی وان قبلا امتا تی اگر سی سوکدن دانیف درین بلا جراتچو کبا دموکرات ها دا حق قبیس سکنجامو پارتی لسی آسامر تو حال ولکیت اتین دریتی برگو مودن دان موتمانیو اومیدا اولاغالین کنین گوتا موک ابو یاد جدو که ناتران مال جده ارمون نمنی منتو کو جارو چتاولین سامو جد نمنی کمو مدرگو ما کنجرو انگو کبتنی بیا کنا بلچا موتمات این امتا کنا تجاجلا جده گافا یادو جل کبو ما بیا کنا چیست فلانون حقا کبیسی گا گیفا می Abban umma ni naata ajele filate buaa filannoo ummata sanarratti hundaa'e qaamni haa ta'u manni jedhee isa dabarsisuun ummata kana akka tajaajiluu fi jala jala irraa jala ammoo hojiin hojjetaman itti adeemamuudha kan isaan barbaachisan filannoo keessatti qaamolee garaa garaatti kan hirmaatan boordiin filannoo abbummaadhaan gubbaarraa hoogganu malee jala qaamolee hedduudha kan jiru ummata mataasaa paartii biyya bulchu paartii morkattootaa akkasumas immoo boordii filannooti qaamoleen kunneen walubannaan gidduu isaanii jiraate waliin ta'anii yoo hojjetanii rakkoon dhufuu danda'u gamanumaa furamaati kan hin adeemu yoo garuu kanneen gidduutti qaawwee uumama ta'e ammas dhuma irratti bu'aan argamu sun kan nama hin gammachiifne ta'uurraa kan ka'een filannoo boodas wantoonni dhufuu danda'an kan nama hin gammachiifne kan isaan ta'an kanaaf xiyyeeffannoon guddaan bara kana kennameera jedhamee kan namatti tolu boordiin filannoo biyaalessa hojii hojjedhe irra jedhee ibsa baase keessaa tokko taajjabdoonni sadarkaa gamtaa awurooppaa fi ameerikaa irraa dhufanii akka taajjaban kallattiidhaan waamichi dhiyaateefira dhufanii guyyaa filannoo sana taajjabuudha kan isaan danda'ani hamma filannoon kun gaggeeffamutti immoo karaa garaa garaatiin boordiin filannoo mataansa dhaablee siviilii waliin ta'uudhaan akkaataanitti hawaasni hubannoo qabaachuu danda'u tokko filattoonni hubannoo qabaachuu qabu waa beekuu qabu waa'ee filannoo maaliif filatu akkamitti immoo filatu kan jedhu hubannoo qabaachuu qabu isarratti kanatti jalqaba kaasaa turte dhaabbileen 100 ol ta'an hamma 200 ga'an hayyama argatanii hubachiisu beeksisu itti himamuu qaba isa kanarratti akka hirmaatan hojjechaa jiraachuu isaa agarsiisa inni biraa leenjiiwwan garaa garaa kenname hubannoon hawaasaa cimee akka hawaasni filannoo irratti akka gaarii itti hirmaachuu danda'u boordiin filannoo Itoophiyaa waan hojjechaatii jiru
gari tau rakanin nui kasu dan denyu kanaf filannon barakana akuma jedame haka kabes kanun dumar mach sekata ufi wantona majal kawan kun akuma jedane titai tari rakko wanti kon jira churanno rakko wan jiran kunen mo tasgabidan opsan waltai san kamulen gara gara furmata katikenan ademu barbach sada jechudan kanandura turti Ethiopian Press Agency wajin turti kantaisan Professor Bayane Petros kanandura siyasa Ethiopia ke seterman na gudda thaisa turaniru ammasit jiran isani akka kanandura akka rosarna bulcin sa dawawi sana rakkon ufu dandai de yadu kesuma gamana musatin isan nui bek na okeni mo itermacha tur jedani mutanok abanira gudubatani yero sanat partin gaddi sa wayi jalo kachu danda wajira te TPLF ko fayro sana warra kan ratin dulama mida turaga inni kunin debiu kanafu abdi akasitu jira jechu dan kan sanka sani kanaf abdi akasitu qamule gara gara rajira wante fi hojin amma kanat tojetama jiru kun buansa bareda akato malif wanarra bikiltu dabametu borulalise darare jabuse frinsa nyatama wante fi gamanu marat tojetama demnan waggotana furtaman harra wanjal qamne harra teñemmo akka amerikan filannoti gagesi tuttis gagesu qamne jenne lamin etiopia namni yadu dandau jiraide yadu tausu garu sadarka kenyet etiopia sadarka marre jirtutti filanno ishigitu gochun ishirae gam kanammo herabiye kenya lafaka serabiye kenya tulafaka kanaf warren kanara wochi su qabanmo institutioning garagara ijaramaati kan isan turani amma ijaramaati kan isan jirani dabbilen garagara kana kesati shora samataasani tabachu qaban irrajalan kan isani jarama dufa wanta efi itigafata umma nam tokke borbiye kana jaru andandaw kana ratti yefatamu qab eyeni ga guya murasa duras boarding filanno biyalesa kan wamichadese kesatu ga durabutun boardi filanno biyalesa ade birtkwan kan amsa debersanis kanuma gwalin tane gahe tokkon tokkon kenya oso hindegatin mira qajila ta'en dorgomicha ha egallu jechun wamicha yesaniru gafilannon mersaja hafa kun kadimamto ta yerogalmesisen dandi fula drakenya juru akuma jedame abdis qaba garummo yaddos qaba kanammo yaddosana hirisu dafi qamulen aske setir mata mertu dandeti figahum saqabu kanaf dandeti figahum sasana qabatani itifayedemani filanchiak egamet aka egamet haqaqabisatae demokratawatae aka tungramuf gehesani akabahatan wamiche yesaniru ega kanumawli welqabate amma safisat ijra yeronds demajra kanaf yerowji welqabate wan hojetamu qaban hojetamu akqaban gama parti le siyasatinis wanta ra egamu gehesani bahacha yerodan wan rawochu qaban rawota garafu ledrati akka imelen wan egame bra gahu akaden deñu wo shoranu ra'e gamu habahannu jechun wamchede yesaniru fula media hawasa isanitin jechuda dawatota kenya prime media akane sendawo chaajirtan prime media rat intala prime amammo gara dimma kenya salama farat dabar dimma kenya lama fanarra somalian yero amma kanatti raafama keessa jirti kanaaf sababnammo filannon presidentu mabiyatti nigagge fama jedame oton gagge fami nafir amma maltu muda talata kanjer media len gara gara kaasat kan sanjiran nuskon marat tiyefanna no jintura egan nazanat somaliyan biyo lakenyati biyikun egagafa
birmadummaa ishee argatte jechuun kolonii jalaa baatee as hamma bara 1991 kan lakkoofsa Awurooppaanotaatti sirna bulchiinsaa garaa garaa jalatti biyya aangoftee teesse yookiin immoo biyya tokkummaadhaan turte. Sirna bulchiinsaa abbaa irree kan Ziyaad Barreetiin hoogganamu jalatti kan turte Soomaaliyaan yeroo sanatti fonqolcha mootummaa sanarratti taasifameen gargar ciccitte yookiin immoo hin diigamte sadarkaa jedhu dhagahameeti kan inni ture. Biyya sana keessatti biyyi beekamtii sadarkaa idil addunyaatti mootummaa ta'ee argates hin turre. Ta'us garuu bara 1991 irraa kaasee rakkoon ture suni amma bara 2012 Soomaaliyaa keessatti bulchiinsonni garaa garaa uumamaniiru. Soomaaliland, Puntland, Jubaland warreen jedhaman uumamaniiru. Akkasumas immoo bulchiinsa federaalaa ofiin jechuudhaan Moqdishoo kan jiru mootummaan waa gochuu hin dandeenye tureera. Mootummaa kanaafuu bara 2012 dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beekamtii kennee fi sanaan booda Soomaaliyaa tokkoomsuudhaaf tasgabbiin naannoo gaanfa Afrikaatti sababii Soomaaliyaatiin dhufu rakkoo keessatti akka hin kufnee fi dhaabbanni mootummoota gamtoomaniis gamtaan Afrikaas wal ta'anii hojjechaa turaniiru. Ta'us garuu ammarraatti waan sun dhibbaan dhibbatti sadarkaa furmaata argatu irra hin geenye. Haa ta'u malee bara 2012 kaasee amma 2016 biyyattii hoogganaa kan turan Hassan Sheek Mahamud biyya sana tokkoomsuudhaaf tattaafataniiru waa milkaa'inatti siiqanii turan jedhamaa ture. Egaa isaan immoo aangoo gadhiisanii bara 2017 irraa kaasee aangootti kan dhufan Farmaajoon biyya sana tokkoomsuuf yaalaniiru. Rakkoon biyya sana keessa ture keessumaa hanqina maallaqaatu ture. Yeroodhaan hojjettootaaf mindaan hin kaffalamu rakkoowwan akkas akkasii sana furmaatatti godhaniiti kan isaan jiran jedhama. Garuu waan isaan dura namni turan Hassan Sheek Mahamud turan suni guutummaatti galmaan ga'uu hin dandeenye jedhama. Otuma kana keessa jiranii immoo fudhatama qabu bulchiinsi of danda'e immoo biyyattii sana keessa jira. Filannoon bara kana ni gaggeeffama jedhame Soomaaliyaan akka walii galaatitti bulchiinsota akka Jubaland, Puntland fi Soomaaliland walitti dhufanii akka filannoo sanarratti hirmaatanii abdii guddaan lafa kaa'amee ture. Yeroo filannoo irra darbee raafamni nama biyyattii keessatti dhufe. Egaa raafamni kunis Soomaaliyaan sadarkaa har'a geessee yookiin jijjiirama biyyattii keessa jiru ni gufachiisa jedhamee yaaddoo keessa galamee jira. Akkuma ati kaastee akka lakkoofsa Awurooppaanotaa guraan dhala 8 bara 2021 ture filannoon kan gaggeeffamuuf karoorri qabame. Kunis biyyattii Farmaajoon yookiin Mahammad Abdullahi Mahammad filannicha dheeressaniiti jiru. Kunis immoo biyyattii tasgabbii dhabsiisa jedhamee sodaatamee jira. Barri aangoo pirezidaantichaa dhumuu isaatiin paartileen mormitoota gaaffii garaagaraa dhiyeessaa turani. Farmaajoon akkuma kanaan dura biyyattii gaggeessuu hin qabanii qaamolee garaagaraarraa walitti baba'anii kanneen mootummaan ce'umsa dhaabbachuu qaba jechuun kaasaa turani. Egaa filannoon kun maaliif hin gaggeeffamne, maaliif gufate waan jedhu VOA'n qaamolee garaagaraa haasofsiisee gabaasni hojjete maalidha? Walxaxaa kan taasisee adeemsa filannoo adda ta'e gosa irratti kan hundaa'e 4-5 kan jedhamudha jedha. Filannoon al kallattii kanaan gosoonni guutuu biyyattii keessa jiran miseensota paarlaamaa ni filatu. Miseensonni paarlaamaa sun immoo mana maree olaanaa fi gajjallaaf filattoota ni filatu. Kan filataman pireezidaantii ni filatu. Kun egaa xiinxaltoonni siyaasaa akka jedhanitti sirni gosaa irratti hundaa'e kun waggaa dheeraatiif biyyattii keessatti jiraachuu isaa fi garuu immoo sababa kanaatiin sagaleen nam tokko akka hin dhaga'amne taasiseera yookiin immoo lammiileen Soomaaliyaa sagalee isaanii kennuudhaaf mirga qabu. Sagaleen sun immoo sagaleen kenname sun walitti qabame namoonni yookiin lammiileen Soomaaliyaa nama fedhan yookiin gaggeessaa fedhan akka hin filanne taasiseera kan jedhan jiru. Egaa waggoota arfan darban keessatti gaaffiin filannoo
lemile Somalia ke setir match siya ke gefamu fi egama ture yeronkun itabda sameture garu filannon kun erefamu sa kaletti garagaratin biyetti rakko ke senigal chaaje lemi sudata majra akwabe kamu al shabab Somalia ke setti hunde fami Somalia qofason tayin biyota Afrika baha ke sajran ke setti rakko garagara ge sajra kanbra werere awan nisaw djewel qabete tasgabbi siyasa dabamu kanirti modabeleme filanno kun erefamu nisa metasa biyetti ke setti rakko umajra wanjerujer egane wayen Somalia mokawu wanti adata mokawu garen alqaida kan bakasa bufate ba Afrika ke sasocho al shabab Somalian kan daddabdu tanani al shabab tu jabat al shabab jabate chun mo gan fa Afrika tinaga fitas gebina kanufne thasi sa wante fi kana sarkar le dunya tikani kamule gara gara ya desajru yero amma kana mo Somalia ke sat sababi filannon erate fi wal ibden Muhammad Abdullah Muhammad Farmajo gidduti fi morkatto ta sane gidduti jirutu hammata ta sajecho ton tani biyettin durumanu sirna bulchinsa of dende kan bulchinsa mata mata sane qaban heddutu jirwante fi isanu waligalte motuma federala wajin qaban lafa wante fi jerri kana ke sabwachu dandawu kan jiru sodato sodallem fan garin ata al shabab kuni kana ke sajabachu danda kan jedus kamra kanaf amma biyetti ke satti walta insi motumma ceum satin rakkinicha furun yokinimo filanno kana gaggesu dan biyetti tasgabbesu daf hikachu qaba jelani qamulem parti murkatota ke sajiran yada kasan qaban gama farmajotin yaani jirummo amma filanno gaggefame motumman fe da ummatatin filatame garangotti ufutti farmajon presidentumma dan biyesa nagaggesa biyecesi su qabu kanjeru kanka kanaratti gamtana europa wan ipsabase kam filannon gaggefamutti farmajon akka presidenti to sontane akkuma nama parti to ko gananiitti biyesana kesatti hasochu aniti sanaboda filannon gaggefame boda isanis filataman presidentumma sanitti debu filatamne tanan qama filatame fango dabarsani kenani somaliyan garutti fufti nagaftas gabbi biya turufa kanafu yokun intani ta egaru amma akuma nu yarginu jimata ganama bombi mogdisho ke satiroe namote durati midage sisera asuma rajal qabaychu da tasgabbi da bunna Somalia namoni bombi kun do usa wali wal qabate ya dasani kenna jirani tokko farmajo mata sani tu parti le murkatto ta dadabsi su foki mo miru da fi tarkan fin kun akafuda tamu ajajani jechudan kani macha jiran jiran dursto ta parti le lama ite ana farmajo durani kantan hasan ali khairi namni jedamani fi president durani sharif sheikh ahmed namun kunne laman motuma farmajo ratti amma murmin akakaw lamilen gara dababai takaban wa micha de sat kan san jiran gabroti namo qamni halilla kana rawote gafata man fudanne wante fi farmajo ta ufdi sun san be kamu kan jerosir kana ta yesunis mogdishon gara RAAFAMA ti okinimo gara nagashi tasgabba uti dabuti debet kan injiru kanaf hira mormi wa mun kenya sadarka dilla dunya ta Somalia makan kan andro qabacha turte ti debite akashenin banne okinimo akashen RAAFAMA mallekesa insene fi lamilen bahani motumma kana kambarban yiron bulchin sasas tumura mera wantef ango de barse akakennuf taasif neti jechuudane kan namoni kunne nwaamicha kana taasisani abbat international crisis group jedamu kesatti qamulen wan kana tintalan kesuma imma Somalia kan tintalan kesa Abdurrahman Abdushakur imma kana ratti yaade kenani kan sanjiran Somalian ammas yo wali galte lamile biyetti fi parti le biyesana kesa socho anin dafe rakkon kun akka furmaata argatuuf taani mari anne rakkon ufu dandaw kan kana caaluta sababin sayu biyikun kan andros tasgabboftente enye warri bulchin samata sani qaban warra ka Somaliland gali mata sani warra qaban warra ofi sani ti dinagde mata sani sochosan qarata mata sani kan qaban isan isi Somalia kesatti al shabab yero itti dallalto tarra qarata guru tuture kanafu jabina amisomi fi deggar sadabban motumota gamto mani taasi surran nageñi Somalia amma kana yutas gabbaina no gam fa Afrika timidda namanin ufne male Somalia namas
hammeenya kanaan dura keessa turte sanatti akka hin deebinee fi dafanii rakkoon kun akka furmaata argatuuf hojjechuun barbaachisaadha waan jiru waan of keessaa qabuufi ammas soomaaliyaadhaaf furmaanni kan kennamuu danda'u yeroo garaagaraatti biyyattii keessatti paartiilee morkattootaa wajjiniin marii taasisuudhaaf mootummaan biyyattii waamicha waamaa ture walga'iin garaagaraa taasifamaa ture waliigaltee irra tongaamiin gargar ba'aniiru ammas fuula duratti gara wiixataa kibxataa keessatti marii kana gaggeessuudhaaf akka qophaa'aa jiranis odeeffannoowwan garaagaraa bahan ni agarsiisu. Gamtaan awurooppaas gama isaatiin soomaaliyaan waliigaltee irra gahuu dadhabuun ishee guddina siyaasaa biyyattii irratti hawaasni idil addunyaa amantaa qabatee kan dhabsiisudha. Kana dura egaa waa'ee soomaaliyaa baay'ee kana duras ka'aa ture. Rakkoo nageenyaa, rakkoo siyaasaa, tasgabbii dhabuu biyyattii achi keessatti immoo Al-Shabaab hundeeffatee biyyoota gaanfa Afrikaaf illee yaaddeessaa yeroo ta'etti egaa hawaasni idil addunyaa harka galchaa ture. Gamtaa Afrikaan Afrikaatiin immoo deeggarsa nageenya eegsisuu keessatti hirmaachaa ture. Amma jijjiirama gaarii mul'atee ture. Garuu immoo amma waliigaltee irra gahuu dhabuun isaanii paartiileen mormitootaa fi paartiin biyya bulchu mootummaan biyya bulchu waliigaluu dhabuu isaatiin rakkoon gahe yookiin filannoon harkifachuunsaa jijjiirama biyyattii keessa jiru irratti illee dhiibbaa akka godhu, dhiibbaa akka taasisuu fi yaaddoo akka ta'edha kan ka'aa ture. Gamtaa awurooppaatti itti gaafatamaan sabquunnamtii kan ta'an Joosef Borol aangoo dhaabbileen biyyattii keessatti jiran mootummaa jala jiran karaa hin taaneen aangoo dheereffachuun isaanii kufaatii guddaadha yaada jedhu kennanii turani. Egaa ammas erga filannichi dheereffame torbee tokko gidduutti rakkoo amma dhageenye dhukaasa biyyattii keessatti magaalaa guddoo Soomaaliyaatti dhalate kunis egaa wanta tokko kan agarsiisudha. Egaa maaltu ta'a kan jedhu immoo gara fuula duraatti kan ilaallu ta'a. Kabajamtoota daawwattoota Prime Media xiinxala Prime Haaraatiin dhimmoota biyya keessaa waa'ee filannoo akkasumas biyya alaarraa yookiin gaanfa Afrikaarraa waa'ee Soomaaliyaan filannoo dheereffachuu irratti xiyyeeffachuudhaan simbiraan gahaa turre kan har'aa kana fakkaata. Dhugaasaa Fufaa fi Natsaannat Jamaal faana turre. Torbee immoo dhimmoota biraatiin walitti deebina. Nagaatti.